Walumaa galatti obbolee Islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa adda baqa'uu, addaan faca'uu, wal hiiruu, gosa wal baasuu, qabaataa fi dhaba wal baasuu, gandaa fi ganda wal baasuu, gosa gosa wal baasuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni. Kanaaf namni kun tokkummaaf rakkachuu danda'a. Hawaasni bal'aan kun gargar faca'uu qaba. Hawaasni bal'aan kun olola adda addaatiin, kijiba adda addaatiin gargar faca'uu qaba. Hawaasni maal ta'uu qaba jennaan, tokkummaa irratti jabaachuu qaba. Nama gargar nama facaasu, sheekii shariif haa ta'u, ofirraa tiisuu danda'uu qaba. Afaan miyaan laalii namni kun karaa deemu jira, adeemsi kun karaa rasuula irra nageessu jira moo akkam jettee, sheeka ati jala taa'itee ilmii barattu sanuu yoo ta'e, haalli shakkisiisu. Bar ilmi namaa qalbiin isaa ni beekti. Ilmi namaa xiqqoonuma bar Rabbiin ibsa, bar waan aqlii kanneen qaba Rabbiin ilma namaa. إن الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور متشابهات. Halaalis ifa baadha. Haraamis ifa baadha. Garuu immoo jidduu tana waan nama wal fakkaataatu jira jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namni tokko anaasii ta'a, kabataan sii tolche, sileen sii tolche, miizaan sii tolche, maaliin sii tolche jedhee maallaqa gisee sirraa fudhatu san afaan mimmi'aa waan birooti. Hoggaa immoo waan san ati fudhachuun deemtu immoo azaaba argitee fudhatta, azaaba xiqqoo malee. Arra deeme bakka bar jaruma kanaan dhaabe, bakka ati barumsa zaamee gadi asrii naamoo inni asrii jiru sirrii cufate. Idan yaa ikhwatanii, maal namni tokko yoo roga barnoota irraa darasummaaf jedhee biyyaa ka ba'u yoo ta'e, bakka baratu san, sheeka irraa baratu san, sheeka ilmi irraa naqalu san, ilmi isaa san sirri jala taa'ee fahamee akka inni isa barsiisanitti barsiisuu danda'u. Bainamaa nama tokko ka kaafiraa olaantummaa Islaamaa jala bulu, biitii Islaamummaa fi shari'aadhaan buluu jirtu yoo achi keessa jiraate, nama kana kan inni kun waan yoo takka Islaamatti yaadne, kan inni kun lola Islaama irratti yaadne, Islaama hojii jiraachuu isaa keessatti Islaamii nama saniif nagahee eeguun dirqama. Dhiigni isaa irraa dhangalaasuun dhoorkaadha, nama saniif nagahee isaa eeguutu guddaa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam irra dhaabbatee jaan adeera isaatii, "Yaa adeera mi, قل كلمة أحاج لك عند الله." Yaa adeera mi, mee jechuma kana afaan keetirraa baasi. Jechuma kana jee kanii guyyaa qiyaamaa Rabbiin warra ragaa siifoo, yaa adeera kiyya jee warra dhaabata. قل لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. يا أدير يا شهادات قبل. على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، قبل كل شيء أحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإن شاء الله خطبتنا اليوم تتحدث في أن الإسلام نظام كامل مصلح للخلق. إن شاء الله وأني أرى ولله دين إسلام على diina heeraa fi seera qaba. Diina guutuu ta'uu isaa, ammallee diinni Islaamaa kan nama Islaamaa qajeelchuu dhufe, nama kaafiraa qajeelchuu dhufe, nama mushrikaa qajeelchuu dhufe ta'uu beekuu qabna, obbolee Islaamaa. فأيها الناس اتقوا الله تعالى. Yaa ilmaan namaa, Rabbi keessan sodaadhaa. واحمدوا ربكم على ما أنعم به عليكم من دين الإسلام. Ammallee qananii godhii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiniif godhe kana, kan Rabbiin Islaama godhee isin uume, kan Rabbiin diina kana isiniif kenne kanaaf Rabbiif galata galchaa. الذي هو أفضل الأديان السماوية. Inni ammallee diinawwan jiran keessaa, diina samii keessaatirraa diina irra caalaa ta'e. وأقومها، فقد أعطى كل ذي حق حقه. ربي سبحانه وتعالى nama hundaatu haqa isaa isaa kennee jira. فقد أعطى كل ذي حق حقه، nama hundaatu haqa isaa isaaf kennee jira. ففي مقام العبودية جعل العبادة لله وحده لا شريك له. وربي سبحانه وتعالى دين إسلام ربي سمير نوبوس كنا دين كان ربي سبحانه وتعالى من قل كان قبروت نساء اسم قوم ربي قوم قبرا نساء تاسسي لا شريك له. Diina Rabbii kana keessatti, gabbartummaa Rabbii kana keessatti, Rabbi malee akka waan cinaa waan biroo cinaa hin yaammanne, Rabbiidhaaf akka waa hin goone Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duuba gabroottan isaa ajaje. لأنه هو الخالق وحده. مال ربي اسمه قفا كغبران قد جنان uumaa tana kan uume isa qofa. Uumaa tana Rabbiin qofti isaa waan uumeef jecha, uumaa tana Rabbumaa haqa godhata jaanii gabbaruudha. Duuba Rabbiin gabbartummaa san kan gabbare Islaamaa. فيجب أن تكون العبادة له. Kanaaf duuba dirqama Rabbuma qofa gabbaruun, Rabbuma qofa tokkichoomsuun, Rabbuma qofatti gabbartummaa san deebisuun dirqama ta'a duuba. وهو المحبوب المعظم لذاته. ربي إسا جالة ما تيسن، ربي إسا جالة ما تيسن دوبا. ووجب أن يكون القصد والعمل له وإليه. Kanaaf duuba dalagaan dalagamtu hundinuu, waan godhamtu hundinuu, gabbartiin hundinuu Rabbuma tokkichaaf taate. فالسجود والركوع. Duuba ammallee gabrichi hoggaadha sujuuda godhu, hoggaadha gabrittiin sujuuda gootu, hoggaadha ruku'aa gootus, jilba qabattus, gabrichi jilba qabatus, Rabbuma jechaa fi ruku'anii sujuudnis kan ilmi namaa godhu. والذبح على سبيل العبادة. Ammallee qalmiti qallee Rabbumaaf jecha waan san qaluu dhaqa. Hoggaa waan takka qalma takka qaluu deemu, gabrichi qibla fuula garagalchee bismillah, Allahu akbar jedhee qala jechuudha. Maqaa Rabbii dhawee qala jechuudha. Waanni qalamtu Rabbiif jecha taate. Waanni Rabbii achitti qalamtu immoo waanni san ilmi namaa nyaachuun haraami. ما لم يذكر فيه اسم الله. Waanni maqaan Rabbii irratti hin dhawamin gabrichi nyaachuun haraami. Waan maqaa biroo irra dhawan foon foonuma jedhee tuunsee waa hunda fi haquu hin qabu. Waan Rabbiin isaa halaal godhe nyaatee, waan Rabbiin haraam isa godhe san irraa dhowwamee irraa isa hunda qaba. والتقرب لا يصح إلا لله. Yoon hin dhihaadha jettees, dhiheenya gama Rabbiitiin Rabbiin dhihaatte malee, nama tokko jala mataa qabattee kun awliyaa Rabbiiti, isuma jala mataa qabadha jettee osoo hin ta'initti, Rabbuma jalatti duuba dhiheenyi keetiis waan Rabbiin si ajaje san gootee, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala irraa si dhorke irraa dhorkamtee ta'uudha qaba malee, akkanuma kaatee nama ta'uu fi kan taane jala mataa qabachuun hin ta'u. فمن سجد أو ركع أو ذبح لغيره تعظيما وتقربا إليه فهو كافر بالله ومشرك به. دوبا namni tokko rukuu'a namaaf ka godhu yoo taate, sujuuda namaaf ka godhu yoo taate, ilma namaatiif sujuuduun hin jiru godhe Islaamaa. Ilma namaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ilma namaatiif sujuudaa hin jedhu. Garuu Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam hadiisa tokko keessa maal jedhe? لو كنت آمرا بالسجود لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Edoo silaa namaaf sujuuduun jiraate, silaa jaartiin akka jaarsiif sujuuduu silaa ajaja dabarsaa jedhanii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi. Saniin alatti immoo ilma namaatiif sujuuduun hin jiru obbolee Islaamaa. ولو كان عالما, waan fedhe aalima fedhe haa ta'u, sheeka fedhe haa ta'u, nama fatwaa kan sadarkaa warra ummata hongahute ilmiidhaan illee yoo ta'e, abadan shari'aan Islaamaa namticha kana kabaje, ihtiraama godhi, bakkaa ka'i, teessisi hin jetti malee sujuuda sujuudiif hin jettu. Sujuudni Rabbuma qofaa qabu, rukuwaa Rabbuma qofaa qabu. Maqaa sheekticha guddaa kanaa ati isaadhaan qaluu hin dandeessu. Maquma Rabbii godhatee kan ta'e. Kanaaf rakkoo imaan gabrichi dalagaa akkanaa kana dalagu, rukuu'a kana, sujuuda kana, qalma kana namni kun yoo kakalu taate Rabbii alatti, فهو كافر. Namtichi kun Rabbiitti kafaree jira. Ammallee maal jennaan, namni kun immoo Rabbi irra sharraksiise, Rabbi irratti waa hina godhe, waan Rabbiin haqa godhatu ilma namaatiif dabarse jechuudha. Zulmi jechuun bani Islaamaa. Kanaaf rukuu'aas haa ta'u, sujuudaas haa ta'u, qalmaas haa ta'u, Rabbuma qofaaf kan ta'u qabu bani Islaamaa. لأنه. Isa kan uume uumaa tana, isa kan uumaa tana uume Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sanii alatti immoo kasi uume, kasi razaqe, kasi nyaachise, kasi obaase, kasi jeesuu danda'u, kasi dhukkubsachiisuu danda'u Rabbi qofa eega beekte, Rabbi qofa saniif gabbartii ta'e haa qabu isaa haa qabu jedhee Rabbi qofaaf waan kana gurgura qaba. ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. ربي سبحانه وتعالى واني أكان شرك الران غرقو، واني أكان الران غرقو مال جنان. ربي سبحانه وتعالى قبروتن إسا جنا وان برو يا مجودو، isa cinaa waan biroo gabbaruu ni dhoorge. Namni lakkii karuma kanaan na baasa, Rabbi alaas waan birootiin yaammadha, Rabbi cinaas waa hilaan godhadha jee, faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Nama kana duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata isa irratti duba haraam godhee jiru. Mana Islaam Rabbiin nama kana irratti jannata maal godhee jira jechuudha? Haraam irra godhee jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala duuba Rabbiin ilma namaa kanarra haraam godhe jennaan, faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'waahu an-naar. Jannata gabricha kana Rabbiin haraam godhe, galmi isaatis ibidda jahannam taati. Na'uudhu billahi min zalik. Rabbi gosa irraa nu haa tisu. Eelaan dalagaan ati dalaydu xiqqoodha jettee tuffatin. Diliidhaan dilii taatus xiqqoodha, Rabbiin haa araaram jettee tuffatin. Diliin xiqqoonfamtu. Akkuma gaarri guddaan agartan kun xaxara xixiqqaa sanirraa gaarri kun akkana guddaadha jechuudha. Dalagaan gabrichaatis xixiqqoo ta'ee gaafa dalagaa dilii tana shirkii tana dalagu seenee xiqqoo tana lakka tuffatuun bodoodoo deemu, dalagaa gurguddoo haraam dalaguudhaaf if duuban deemu. Zinaa dalaga, shirkii dalaga. Beekaa gabroota Islaamaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala min akbar kabaa'ir, dilii gurguddoorraa, almuhlikaat almuubiqaat, dalagaan gabrichi dalagu ta nama halaktu, ta ibidda jahannamin nama darbitu, dalagaan gurguddoo tam jennaan shirkiidha jedha. Shirkiin ati Rabbii cinaa waan biroo yaamannaan, ati Rabbii cinaa waan biroo gabbarraan, ati Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo ati haadhaa fi abbaa keetillee taatee shirkii sanirra du'an, araarama isaanii kadhachuu bira hin jiru. Araarama isaan kanaafillee maali kadhachuu hin jiru. Rasuulli salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi Ali ibn Abi Talib, Abdul Muttalib akaakoo isaati, Abi Talib adeera isaati. Adeera isaa kana gaafa inni diina Islaamaa kana fidee dhufu, diina Islaamaa irratti uummata yaamu, ummanni adeerran isaa, ummanni gurguddaa kun nabitti dhufanii, adeera isaa kana dhufanii maal jaaniin? "Manguddummaa si bira dhufne," jaanii. "Yaa Abaa Xaalib, yaa nuti immoo waan isirraa barbaadu, ilma kee kana waan karaa inni irra deemu jiru kanarraa dhoorri. Yoo akhi namaa ilmi kee aangoo fedhees, ilmi obboleessa keetii kun, yoo immoo inni nurratti olaantummaa fedhees, silxaana ni kenninaaf. Yoo inni immoo jaartii fedhees, irra caaltu Araba keessaaf illee fuusisa. Yoo aangoo fedhees, irra caalaa aangoo kenninaaf. Yoo immoo qabeenya fedhees, qulfii Kaabaa kenninaaf. Ammoo takkittuma kana jecha inni joo kana, Rabbuma tokkichaa gabbaraa kana qofa nurraa dhaabi," jedhanii jaalladha. Waan biroo nuti ni goona, waan inni ijoollee waan fedhe haa himatu, kana hunda ni goonaa. Mee dhaqiitii, yaa Abaa Xaalibee, ilmoo obboleessa keetii kana dubbisii jee. Hoggaa kana Abii Xaalib dhaqee Muhammadin, "Yabna akhi, yaa ilmoo obboleessa kiyyaa, mee akkam jettaa? Akkana jaanii kun gandiin keenyaa fi adeerran keenya dhufanii kun manguddummaa narra dhufanii kana jaanii. Yaa ilmoo obboleessa kiyyaa, mee akkam jettaa?" jee. Hoggaa kana je'ee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabi. Hoggaa kana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee? "Yaa am," jee, bal yaa adeer, "wallahi law wada'u الشمس على يميني والقمر على يساري على أن أترك هذا الدين أو أهلك دونه." Yaa adeera kiyya jee, edoo isaa waan duniyaa kana qulfii maarree si kanninaa bira caaltuu tanaa si maarree jennaan, waan kolkolee duniyaa tanaa miti jeen. Yaa adeera kiyya, edoo aduu guddoo tana fuudhanii harka mirgaa kiyyarra na kaayan, akkasumatti illee ammaas ji'a kanaas fuudhanii harka bitaa kiyyarra na kaayan. Diina kana dhiisi jechuu irratti waan qolqolee duniyaa isaan himan waan dhumtuu tanaa miti. Wallaahi diina kana numaan hin dhiisne, hangaan isa takka irra wareegamu malee abadan diina kana hin dhiisu ni Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Adeerri isaa Abuu Xaalib obboleessa kiyyaa kun akkana jedhee uummata kana ta'e. Uummanni kun aaran booda odoo jedhanitti ma'aqaba isa irratti darbanii hanga biyya irraa baasan takka hin beekan. Adeerri isaa booda odoo jirutti zamana tokko isaa fi Khadiijaan haati warra Nabi alayhi salaatu wassalaam yeroo takka keessa turan. Zamanni san caamal husni jedhama, amata gaddaa. Yeroo takka keessatti namni diina kanaaf isaaf dhaabbate Khadiijaan haati teenya ummul mu'miniin, ayyoon teenya tun Nabi alayhi salaatu wassalaam gaafa isitti dhufu san, wayita umriin isaa amata 25, isii amata 40 hoggaatti dhufe, isii haadha qabeenyaa diina kana jala diina kanaaf dhaabbachuu turte, qabeenya isii irra baasuu turte Nabi alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma ammaas adeerri isaa kun mee takka tuqaa didee jira gaa ni dirqitanii jedhee namni cinaa dhaabbachuu ture adeera isaati. Adeera isaa kan akkaan jaalate. Gaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yatiimummatti dhalate. Yatiimatu isaa gara haadha isaa keessa jiru abbaan irraa du'e, xiqqoo dhaabbannaan haati irraa du'e. Agubbaa kun inni fuudhamee abbaatii akkana amajjaatee adeerri akaakuu isaa fuudhe. Amal 2 waggaa bira taa'e adeerri isaa fuudhe. Oduma akkanatti gurbaan kun haala kanaan yatiimummaa kanarra guddate adeerumaa fi kanneen fe'an. Booda duuba adeerri isaa gaafa kaan irraa du'e hoggaatu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam adeera isaa kan uummanni bira dhufanii jaaniin, yaa boo, diina kana gallakkistee hin kutin. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam irra dhaabbatee jaan adeera isaatii, yaa adeera kee, qul kalimatan uhaajju laka inda Allah. Yaa adeera kee, mee jechuma kana afaan keetirraa baasi. Jechuma kana jee kanii guyyaa qiyaamaa Rabbi dura ragaa sii boo, yaa adeera kiyya jee gubbarra dhaabata. Qul laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Yaa adeera kiyya, shahaadaa tana qabadhu. Tana jee tanaanin guyyaa qiyaamaa Rabbi duratti manguddummaa sii dhaabbadha. Tanaa gaachana sii taa guyyaa qiyaamaa jee adeera isaa kana wal waaju akkaan jaalate. Ogaa kana adeerri isaa kun uummanni mushrikaa kun bira dhufanii akka abaadhaa, akka Abaa Sufyaan, akka Abaa Jaha cinaan dhaabbatanii jaaniin, akkamitti ati diina kalee dhufe kana mucaa xiqqaa kana jala deemtaa jaaniin. Gubbarra dhaabbatanii manguddoon irra dhaabbattee akkamitti ati kana fudhatte jaaniin. Booda osuma jootti adeerri hoggaa ruuhiin irraa bahuu deemtu duuba jee, ana alaa millati aabaa'i wa ajdaadi, an khalaas karaa abbootii biyyaatiif karaa akaakuu biyyaa san qabadhe jee ruuhiin irraa buutee akkasuma karaa uummata isa eegale. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hedduu yaaddame, hedduu rakkate, hedduu cinqate. Hoggaa kana maal jee? Hanga Rabbiin dhoorkaa na buusutti ani adeera kiyya kanarraa isaaf du'aayii godhuudhaan deemu jee du'aayii akkaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam godhu. Hedduu takka rakkatee cinqate. Irra namni guyyaa qiyaamaa irra ibidda xiqqaa gubatu Abii Xaalibidha. Dhamala lama miila jala kaayanii sammuun isaa tun falaq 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 jetti. Irra xiqqaan namni ibiddaan gubamu Abii Xaalibidha. Hedduu diina kanaaf dhaabbate. Bira dhaabbatee ilma obboleessa isaa sana immoo. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kadhaa jalqabe. Kadhachuu jalqabe. Ni yaaddawe, ni rakkate adeera isaa irratti. Ogaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aayata deebise. Innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaha yahdi man yashaa. Yaa Muhammadoo, innaka ati laa tahdi man ahbabta. Ati nama ati jaalattuu miti ka ati qajeeltu. Walaakinna Allaha, garuu immoo Rabbiitiitu nama fedhe, nama jaalate qajeelchaa jedhe Rabbi. Innaka laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaha yahdi man yashaa. Rabbiitu nama fedhe qajeelcha. Rabbiitu qajeeluma kana nama fedhe Rabbiin kannaa jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala aayata Qur'aanaatti irra buuse. Achirra Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam adeera isaa saniin du'aa yoo barbaada. Idan haadhaa fi abbaa keetillee ta'u, obboleessa keetillee ta'u, yoo mushrika ta'e taate. Laalaa qixaaxa isaa duniyarra odoo jirtutti illee nama kanaaf gaarii godhuu sirra dhoorkama. Eega du'ees akkasi. Nama kana ammallee eega du'ee guyyaa qiyaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata seenuu irratti haraam jedhe. Galmiti isaatis azaaba jahannamii jedhe. Rabbi karaa kana irraa nu taasisu. Yoo godheen keenya wamaa lilzaalimiina min ansaar, ummata zaalimtoota kana duuba isaaniif tumsaan hin jiru guyyaa qiyaamaa. وفي مقام الحرب والسلم سماه الله تعالى سلما لأنه متضمن للسلم، فلا عدوان ولا ظلم، لكن من قام في وجه الدين والدعوة إليه فقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. Ummata kaafiraa kana, ummata mushrikaa kana ammallee yoo isaan isin dura dhaabbatan diinarratti, ummata kana firraa dhorkaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ummata diina keessan dura dhaabbate, yoo kaafira ta'e, yoo mushrika ta'e, firraa dhorkaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. فقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. Fitnaan ganda takka keessatti osoo uumamte, rakkoon hawaasa takka keessa odoo gadi hin buune, waan san firraa lolaan irraa deebisaadha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. ويكون الدين كله لله. ديني إسلاما كن hundinuu rabbumaa bita. فالكافر وهو الكافر إذا أدى الجزية صاغرا دليلا ورضخ الأحكام الإسلامية فإنه معصوم الدم والمال، يعيش في أمن تحت ظلال الإسلام. Namni tokko kaafira yoo ta'e, amantii islaamaatii ala yoo ka jiraatu taate, ammoo biitii san biyya islaamaan bultu, bulchaa islaamaa, seera islaamaatiin ta bultu yoo taate, yoo kaafirri kun jiraate, haala kaafirri kun badii nama islaama irratti hin yaadin, haala shira hin yaadiniin, haala inni nagaya biyyaatiif wareegamee takkaa nagayaan jiraachuu jiru, nama akkanaa kana dhiiga irraa gannamuu haraamaa jetti. Laali, haala mee diinni islaamaa akka nama jedhu. Diinni islaamaa edoo nama tokko mushrika ta'ee, kaafira ta'ee, diina islaamaa dura dhaabbatee islaamarra shira yaade, isa kana ajjeesuun, isa kana qaluun, isa kana diinarraa, diina islaamaatii fi kanarraa deebisuun ni baqa. Baynamaa nama tokko ka kaafiraa olaantummaa islaamaa jala bulu, biitii islaamummaa fi shari'aadhaan bulu jirtu yoo achi keessa jiraate, nama kana kan inni kun waan yoo takka islaamatti hin yaadne, kan inni kun lola islaama irratti hin yaadne, islaama hojii jiraachuu isaa keessatti islaamii nama saniif nagahee eeguun dirqama. Dhiigni isaa irraa dhangalaasuun dhoorkaadha, nama saniif nagahee isaa eeguutu guddaa. Maaliif? Waan gaaddisa islaamummaa jala jiru, gaaddisa islaamummaa jalatti waan jiru jiru. وحماية المسلمين, ammallee tika islaamaa jala waan jiru jecha. وفي مقام القوة والدفاع عن الدين والنفس يأمر بالاستعداد وأخذ الحذر والتيقظ والعمل على ما يغيظ الأعداء ويرهب. Karaa birootiin ammaas namni islaamaa hoggayyumaahuu nama qophaawaa ta'uudha. Yoo namni tokko lolli islaamaa ka ka'u taate, biitii kaafiraa takka biyya islaama irratti ka duultu yoo taate, namni islaamaa hoggayyumaa qophaawaa ta'ee eeggachuudha qaba. Diinni islaamaa akka ati qophaa'u, akka ati waan kanaaf wareega qabantu, akka odoo dubbii takka sitti dhufneef dura muuxattee taa'etu si gooti. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata kaafiraa kan ammaan nun jaa: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. Rabbi subhaanahu wa ta'ala duma: وأعدوا لهم ما استطعتم, hanga dandeessan takkatti qophii godhaa fi qophaawaa ta'a eeggadhaa jedha. Maal hin dhiiroo? من قوة, humnaan, رباط الخيل, ammallee farda leenjistee atiis fardarra leenjuu qabda, farda gulufsiisuu danda'uudha qabda. Maaliif zamana dur keessatti waraanni gisee wal lolu fardarra ta'anii farda kana gulufsaniiti akkasitti ableedhaan takka goraadeedhaan walitti bu'uu turan kaafiraa wajji. Yoo namni takka akkatti farda isaa gulufu hin beekne, yoo namni tokko akkatti ablee qabatu hin beekne, yoo namni tokko akkatti xiyya darbatan hin beekne, kaafirri isarra dhufuu maal godha jechuudha? Salphaa isaatiin islaamummaa guuta. Kanaaf Rabbiin maal jedha? Waa'idduu lahum mastata'tum. Hanga dandeessanitti xalaata keessaniif qophaa'a. Humna godhadhaa. Faradoo gulufsuusuudhaan ammallee haala zamana amma jirtu xayyaara lolaa, qawwee, akkasumatti illee ammaas taankiis, waan kana hundaa'u qophaa'aa ta'uu danda'uudha qaba islaamni. Mi'a kana hunda qabaatee, meeshaalee kana hunda qabaatee, leenjii waan kanaa qabaatee, sanboota kaafira itti dhufu kana karaa hundaan ofirraa deebisu. Qawwee taatus, ablee taatus, farda gulufsiisuun taatus, xayyaara lolaa oofuun taatus, taankii oofuun taatus, makiinaadhaan taatus, waa hundaanuu islaamni islaama qophaawaa ta'e ta'ee as booda. Ilmi namaa waa hunda barachuudha qaba. Leenjii harkaa qabaachuudha qaba. Namni tokko elektirooniksii yoo ta'e, elektiriishaana yoo ta'e, akkamitti televiziyoonii makiinaa kana keessa dabra, baatirii irraa ka'ee akkamitti deemuu danda'a, negatiivii poozitiiviin isaa akkamii, wanti kun seriesii hidhamee parallelii hidhamee haalli kun maal fakkaataa, waan jiru namni tokko, namni barate waan sana wal bira hojjiisee beekuu danda'udha. Haalli kun haada kana wajji waliin dhufee maasaa godhuu danda'a, eessa maasaan argamuu danda'a, namni kun isti'daada qophaawaa ta'e as booda qaba. Haaluma saniin akkamitti wanni tokko, rasaasni tokko uumamaa kana hundaa'u, islaamni biitii takka yoo biyya islaamaa irratti kan bulchu taate, namni tokko muuxannaa qabu, dandeettii qabu, qophii qabu sanii maal ta'uu qaba? Islaama san bira dhaabbatee islaama san dhoowwuu irraa dhoowwuu qaba kaafira jechuudha. Adawwii rabbiiti isaa. Alaata rabbiiti islaamatti, namni islaamatti duulu alaata rabbiiti. Hanga dandeessan isaan kanaaf qophaa'aa. Qophii jabaa godhaa. Waan dandeessanii islaama irraa difaa'a godhaa yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkasii ispoortii barachuudha. Namni leenjii bishaan daakuudhaa biitii dheetu takka wajjin yoo bishaan baaraa jiraatte, waraanaa si duuba jiru. Ati bishaan daakuu hin beekne, bishaan gosa dura dhaabbattee xalaanii akkasii dhufuu eegalte jechuudha. Achi dhufee si jeessa. Yoo immoo ati har'a leenjii qabaatte, gosawwan ispoortii hedduu jiraa miti. Sanirraa tokko bishaan daakuun ispoortii irraa. Fiigicha qabu, fiigicha fiiguu danda'uun ispoortii irraa. Namni kun hafuura isaa walii qabatee, hafuurri isaa kun hafuurri seenee ba'u kana keessatti muuxannaa jabaa qabaachuu isaa kanaan maal ta'a jechuudha? Qophii jabaa qophaa'uu danda'udha. Isa kanaa miti, kubbaa taphachuu keessatti illee namni kubbaa gisee taphatu, murni kaafiraa tokko kan islaama xiqqeeffatu tokko yoo jiraate, murni islaamaa jabaa kubbaa taphatu kan maqaa islaamaa ol kaasu, ara sadarkaa addunyaa irratti Muhammad Salah, namtichi biyya Masrii takka Gibsii, achi keessa maqaan isaa gisee inni biyyoota alaatiif taphatu hangam takka namni islaamaa itti gammadaa jira maqaa isaatiin Muhammad Salah yoo jedhu. Muhammad maqaa rasuulaa kana qabatee, Muhammad kun sadarkaa addunyaa irratti kubbaa taphatu, islaamni maquma isaa sani bar Muhammad jedhee itti gammada jechuudha. Idan namni islaamaa bakka hunda keessatti jabaa ta'e mul'achuu danda'a. Kanaaf Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam "Al-mu'minu al-qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-da'if" jedha. Mu'minni jabaan khayru, irra caalaan, wa ahabbu, jaalatamaadha, ila Allah, gama Rabbii, min al-mu'min al-da'if, mu'mina laafaa ta'uu jechuudha. Idan yaa ikhwata iimaan, namni tokko yoo roga barnoota irraa darasummaaf jedhee biyyaa ka ba'u yoo ta'e, bakka baratu san, sheeka irraa baratu san, sheeka ilmi irraa naqalu san, ilmi isaa san sirri jala taa'ee fahamee akka inni isa barsiisanitti barsiisuu danda'udha. Barataan mana barnootaa dhaqee baratu, gosawwan barnootaa subjectii garaagaraa baratu kun, barnoota baratu kana hundaa'u akka barsiisaa isa barsiise sanitti waan sagalee shaakalee, ani yoo xiqqaate mana takka irraa idaa 10 jiraachuu qabaa jedheeti tattaafatee bakka san gahuu danda'udha. Laala, waa takkaa jira. Onnatuu fi hojiitti hiikuun wallabdi. Ani amata kana baa shanaffaa fi ja'affaa hanga kana bira gaduu kutuu jedheeti namni tokko yoo kaseenu taate, mana barnootaa san seenee ammoo kan qo'anne yoo taate, kan taphuma heddummeessu yoo taate. Waraan saahiba hedduun qaba, warraa isin qaba, gandari keessaa qaba, walgarraa isin qaba. Waay, oo achillee dabarsee dhimma karaa sanii soo karaa irraa shariika jajjabaa qaba, shari'uma himuu yoo taate. Qaraatiin kee shanaffaaf ja'affaa jettee ati immoo 16ffaaf 15ffaa baate. Maaliif waan ati onnattee ibsan bira jirtu jedhama. Gaafa immoo ati onnattee shanaffaaf ja'affaa bahuu qaba jettee onnattee irra wareegamtee, barnoota kee kana qo'attee, hojii manaa dalaydee, ajaji sii kenname san tolee jettee fudhattee, waan si dhibisan itti tattaafattee, nama sii olii, nama barnoota qabu bira geeffattee jala qabattee, shanaffaaf ja'affaa miti, lammaffaaf sadaffaarraa waan hin si godhu. Hojii keetiitu hanga ati onnattee qabatte biraa oolute jechuudha hojii kee. Namni tattaafataa ta'u. Namni tokko yoo gimbanyaa ta'e, gimbanyaa waan jaarumsa keessa namni irraa gammadu. Kan kabaju baallama sana. Kontoraata fudhatee mana namaa tokko baatii takka siif hin fixa jedhee baatii 6tti hin fitu. Amaanaa san balleessa. Gada amma taa'ee maallaqa duraan irra wal ta'anii ala maallaqa san ziyaadaa nyaatan tokko. Haraama Rabbi birattis. Namni tokko anaasii ta'a, kabataan sii tolche, sileen sii tolche, miizaan sii tolche, maaliin sii tolche jedhee maallaqa gisee sirraa fudhatu san afaan mimmi'aa waan birooti. Hoggaa immoo waan san ati fudhachuuf deemtu immoo azaaba argitee fudhatta, azaaba xiqqoo malee. Har'a ta'e bakka bar jaruma kanaan dhaabe, bakka ati barumsa zaamee gadi asrii naamu inni asriin jiru sirrii cufate. Warra sibiila tolchu, warra laameeraa kanaas fudhadhu. Gariin isaanii waan hin beekne ni beekne jaanii dalaga. Waan hin beekne ni beekne jaanii dalaga. Waan ati hin ajajni akka nama hin baalamoo jabaa tokko ilaaleeti kaati waan kana akkanuma godhi jechuun inni akka biroo fa'aa godha. Wallaala isaatirra. Hay maa akkana naa godhi. Hay ambar hin tolche jeeti. Ati hin ajajne. Hay yoo tolchuu taate bitattee tolchitu akka ati feete sanii, ani akkaan itti si ajajee kana malee, akkas yoo taate maallaqa keessan baastee akka feete sibiila keetii babbarachuudha malee, sibiila kiyya si babbarachuuf akka ati itti babbarachuuf itti kan itti jedhu. Idan amaanaa balleessu. Diinni amaana. Rabbi irraa sin gaafatu itti hin fakkaatiin, namuu mooyaa qabu keessatti irraa gaafata. Warri warshaa daleeydan, warshaa daleeydu san keessatti ajajni sii kanname, waan san godhi siin jee, waan kun baatirra sii kannama jennaan, waan san ati yoo hin goone taate damooza san haadha maleedhaa jedhamte. Ajaji sii kannamee hin goone ammoo dalaguun feetu maallaqa ni feete jechuudha. Amaanaa balleessu. Namni nama barsiisus akkasuma miti. Namni nama barsiisus namu roba irra jiru irratti amaanaa san ba'atee deemuu qaba, obboleessi islaamaa. وفي مقام الوحدة والصمود أمام العدد، ويأمر بالاتحاد والأخوة وعدم التفرق. Tabii immoo maali, obboleessi islaamaa, namni kun tokkummaaf rakkachuu danda'a. Hawaasni bal'aan kun gargar faca'uu qaba. Hawaasni bal'aan kun olola adda addaatiin, kijiba adda addaatiin gargar faca'uu qaba. Hawaasni maal ta'uu qaba jennaan, tokkummaa irratti jabaachuu qaba. Nama gargar nama facaasu, sheekii shariif haa ta'u, ofirraa tiisuu danda'uu qaba. Afaan mi'aan laalii namni kun karaa deemu jira, adeemsi kun karaa rasuula irra nageessu jira moo akkami jettee, sheeka ati jala taa'itee ilmii barattu sanuu yoo ta'e haalli si shakkisiisu, bar ilmi namaa qalbiin isaa ni beekti. Ilmi namaa xiqqoonuma bar Rabbiin ibsa bar waan aqlii kanneen qaba Rabbiin ilma namaa. إن الحلال بين والحرام بين وبينهما أمور متشابهات. Halaalis ifa baadha. Haraamis ifa baadha. Garuu jidduu tana waan nama wal fakkaataatu jira jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. إذن إخوة الإيمان, namni tokko waan baratu san keessatti waan yaqiina isaaf hin kennin, shakkii isa uume taanaan, waan san namawwan ulamaa hedduu beekuu gaafachuu danda'u. Aalima jiru kan aalimoota jiru kun, aalimni kun dubbii kana akkamiin naa deebise? Mi'aa fi aalimni kun akkamiin deebise tana? Aalimni kun akkamiin naa deebise jettee atummaan kunuu, Rabbiin bar ulamaa waan nu kaa'eef qaba. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Warra ilmii kennaman yoo isin hin beekne taate gaafadha. لأنه وفوق كل ذي علم عليم. Nama waa beeku kana hundarraa waa beekutu jira bara. Akhi, nama wanni ati barachuu jirtu kanarra jirta moo haqarra jirta moo, barnoota san bar atiin kun yoo ati dhugatti haqarra jiraatte waan kana ni xiinxaltaatu waan beeku. Yeroo mana barnootaa barattu. Ati manuma barnoota barattu qofa barataa san wajjin dorgomi. Barattoota mana barnoota biroo baratu. Barattoota yoo dandeeme Dirree Dhawaa ala baratullee, haalli isaan baratan san mee herrega kana dalage akkamiin dalage? Herrega barsiisaan tokko akkana dalage, akkana dalage, value x barbaadda ka value y barbaade siin jee sii kan tokko, ati deebitee nama barnoota mana barnoota biroo baratu wajjin waan kana dalage jettee ilaaluu danda'uudha qaba. Hangam takka mirkanii harkatti kuusan. Takka namni kun karaa ati barsiisaan keessi barsiiseen alatti karaa irra gabaabaa sii fiduu danda'a. Ay, kana karaa kana deemte, karaa dheeraa deemte siin jedhuu danda'a. Ay, akkamitti? Akkana deebisaan akkana dhufaa bara. Eeni dhufaa, deebisaan sirriidha wanni ati immoo ni dheereessitee karaa dheeraa deemte. Barsiisaan keessan karaa dheeraa sanii qofa deebisaa san beekata. Barataan kaan immoo mana barnoota biroo irratti barsiisaa tokko kan muuxannaa qabu irra qareeta. Hoggaa sii dalagu waan kana sarara 2 otoo dabarreetti deebisaan isaa kana taasii jaa, ati sarara 13 deemteeti deebisaa isaa argattu. Waan sarara 2 daleetee sadaffaa irratti deebisaa argattuu fi kan sarara 13 deemtee deebisaa argattu kamtu irra gabaabaa? Kan sarara 3 deemtee deebisaa irra argattu gabaabaa. Idan karaa gabaabaa sanirra, karaa dheeraa sanirra karaa gabaabaa san si bira dhiyaatu yeroo deemillee hambisuudha. Yeroo teetillee siif godhuudha. Idan ikhwatanii maal? Yeroo takka takka waan barattan keessatti, ilmii namarraa fudhattan keessatti, ilmiin keessan kun akkam fakkaata? Namoonni ulamaa jiru, ulamaalee jajjabaa jedhee namni beeku hunda keessatti, ilmii san irratti, mata duree takka irratti, ilmii kun achirratti akkamii kan namaa jettee waan san yeroo ati xiinxaltee beekuu dandeessa. Leessa kanaa miti, diina Islaamaa ati amma diina haqaati jettee fudhatte kana yeroo takka takka diina kaafiraa wajjin xiinxaluu danda'uu qabda. Leessa ka Islaamaa wajjin compare godhuu miti. Diinuma Islaamaa kanaa diinni kaafiraa akkamitti, Yahudaa bakka kan maal akkamiin ilaalte, akkamiin fassarti? Nasaaraan bakka kama akkamiin fassarti? Kitaaba isaanii keessatti nabi kun akkam dubbate? Nabiyyallaa Ibrahim isaan keessatti Abrahaam jaanii kun akkamiin dubbate Abrahaam achi keessatti? Maryamiin nuti jennu kun Maariyaam akkamitti achi keessatti dubbatamte? Jibriil nuti jennu kun Gabrieel achi keessatti akkamitti dubbatame? Haalli Quraanaa fi haalli kitaaba isaanii isa wal faalleessamu, waliif gadaa akkana ilaaluu danda'uu qabu. Yeroo kana aqliin teenii bal'atte, sammuun teenii guddate, hubannaa kee guddachaa dhufa. Sheekuma takka jala taa'ee amataa gadaa kan bakka biroo beekne yoo taate, xiqqoo malee si dhamaasuma barnoomummaa sanuuti. Maaliif jennaan, ati wooma namtichi kun si hime malee kan biroo fudhachuutti hin jirtu. Gabbaatus beekumsa xiqqoo kanarra dhaabbatteeti hawaasa kana gaagaati. Little knowledge is dangerous jaan, barnoonni xiqqaan nama gaagaadha. Gaafa ati immoo ulamaa adda addaa irratti barnoota, gosa barnoota adda addaa barate, kaan jala naafii barate, kaan jala fiqii barate, kaan jala aqiidaa tawhiida barate, kaan jala Quraana tafsiira barate, kaan jala tajriida qaraate, kaan jala buluuga qaraate, kaan jala Riyaadu Saalihiin gaafa ati qaraate, waa hedduu as keessatti argata. Uummata kana keessa wallabbii jira moo waan qaraanu kana keessa haalli takkumaa jira, waa hedduu sii gala. Idan ikhwata iimaan, halaqaa ilmii keessattis barattoonni keenya jajjabaachuu danda'uu qabu. Waan guddaan immoo hawaasa takka keessatti tokkummaa ijaaruu, tokkummaa wajji deemuu hedduu takka bareeda. وعدم التفرق, ammallee gargar faca'uu, gargar bahuun dhoowwaa rabbiin Islaamaa. لأن التفرق صداع فتاك يوجب خلل الصفوف وتبيان الأهداف والأغراض. Anaaf obboleen Islaamaa, qalaataaf karaataaf namni wal dhabuun, wal mormuun, qoba qoba wal baasuun, odoo deemtu gosa wal geessuun, odoo deemtu ganda olii ganda gadi, odoo deemtu safaraaf ganda dhigee, odoo deemtutti shanyii maarreetiif shanyii maarree, odoo deemtutti saba maarreetiif saba maarree, odoo deemu maali faca'a jechuun namni Islaamaaf. Idan Islaamni hin jaalatu waan akkasii. Islaamni Qur'aana bu'e. Islaamni hadiisa bu'e. Qur'aanaa fi hadiisa qabannee deemu. Waanni Qur'aanni geessan ati lubbuun tee jaalattu, lubbuun tee jibbituu fudhattee tuma deemta fuula qulqullu. Hadiisniinis Rasuula biraa dhufe taanaan, saxiiha taanaan, ati jala deemtu namaa miti, hadiisa sanirra dhaabbattee jala deemuudha qaba. Atii fi nama san ka walii galchu, namticha tokko ka Suudii jiru, namtichi tokko Eeshiyaa kan jiru, namtichi tokko ka Awurooppaa jiru, ka walii sii galchu Qur'aanuma kanaa fi hadiisa kana. Bara watan imaan zamana irra jiru kana keessatti, zamanni zamana teknooloojiiti. Zamanni har'a zamana ati waan adda addaa keessa seentee beekumsa argatu. Kanaaf miti uummanni saayintistoonni dur takka qubee Afaan Oromootiin taati caa jettuun tan. Takka ammoo qubee Afaan Oromooti Afaan Amaariffaa Afaan Ingiliffaatiin sii jennuun kana, isaan kun. Elementoota irraa hojii bakka bu'an siituu maal yoo jettee ta'e, biyya Awurooppaa dhaqee, Eeshiyaa dhaqee, Ameerikaa dhaqee, letteriin siituu maal agarsiisu yoo jette, carbon siin jedha. Inni fuutee yoo bira geesse, nitrogen ta'uu si agarsiisa. Kee fuutee geessee wanni kun maali yoo jettee, potassium, symboliin kun potassium bakka bu'a. Signii saayintistoonni irra walii galee, aalamii irra walii galee. Maadaama Qur'aana Rabbaanii Rabbii subhaanahu wa ta'ala Qur'aana san irraa buuse kana akkamiin ofii walii galuu danda'a? Akkamii hadiisa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, hadiisa sahiha jedhee nama Bukhaarii irraa, akkamii walii galuu danda'a? Beekamaa namni qubeedhaan, qubeelotaan walii galuu danda'u. Sadarkaa addunyaa beetirra yoo deemte, haa guddaa fi daadhii qaba bira yoo keessee addunyaarra deemtee, elementii yookaan bakka bu'a metal, metal, metal sanirra maali? Aluminium. Namuu aalamni kun aluminium akka ta'e beeka. Islaamii akkamitti Qur'aana tokkicha kana, Qur'aana nuti har'a irra wal bulchu, Qur'aana har'a seenaa dabarte nu himu, Qur'aana har'a waan fuuldura jiru nu himu kana, akkamiin nuti namni musliimaatti amannee deemuu danda'a? Waan faranjii biraa nuti dhufiniini. Eewwata jimaa lubbuu teenya darbee haa gabaatu. Walumaa galatti, obbolee Islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala adda baqa'uu, addaan faca'uu, wal hiiruu, gosa wal baasuu, qabaataa fi dhaba wal baasuu, gandaa fi ganda wal baasuu, gosa gosa wal baasuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessa maal jedha? واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله, haada Rabbii san qabadha. جميعا, hundi keessan, ولا تفرقوا, addaa hin babbayinaa jedha. Haadni Rabbii san maal jennaan? Qur'aana Rabbii. Qur'aana Rabbiitti harka baradha. Qur'aana Rabbiitti deebi'a. ولا تفرقوا, addaan hin babbayinaa jedha. واذكروا نعمة الله عليكم. Aboo ammallee yaadadha. Qananii godhii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin godhe kana yaadadha. إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Gaafa isin kalee xalaata turtan san, kalee waliif naama turtan san, kalee waliif adawwii turtan san yaadadha. إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Qalbii teessan walii isin deebisee takka isin godhe san yaadadha. Ni'imaa tana Islaamummaa fiti. Jaafar bin Abi Talib, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, gaafa ummanni mushrikaa, ummanni kaafiraa Rasuula sallallahu alaihi wasallam itti duulee, sahaabaa kaan qalanii, kaan ajjeesanii, kaan rakkisan, ogaa kana maal jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam? اذهبوا إلى الحبشة فإن فيها ملكا لا يظلم عنده أحدا. Ammoo khalaas, irraa deemaa jee, kara biyya Habashaa, Itoophiyaa tana irraa deemaa. Sababaan itti deemtaniif jee, achi mootii tokkotu jira. Mootii kana kan namni tokkollee biratti hin sallamu. Inni kun warra ahlu kitaaba, warra kitaaba kan nama sallallahu. Laala, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam biyya Itoophiyaa dhufee beeku. Laala, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Najjaashii diimaa gurraachatti hin beeku. Laakiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala ambiyoota isaanii akka waxii gargaarudha. اذهبوا إلى الحبشة فإن فيها ملكا لا يظلم فيه أحد. Deemaa biyya Habashaa, mootii tokko jira kan namni tokko illee biratti hin zallamu. Ogaa kana Jaafar ibn Abi Xaalib namni Najjaashii dura dhaabbatee dubbatu. Yaa obboleen Islaamaa, bar diina kana kan isin bar miilaan irra deemnee wanti. Diina kana zamana san, zamana barahaa, zamana laal addunyaan tun walitti hariiroo hin qabu. Zamana silkiin hin jiru. Dura dabalee Rasuulli sahaabota kiyyaa siin dhufaa keessummeessiin hin jiru. Silkiin hin jiru. Waan ni yaabbatanuu akka jaba. Amna karaa dheeraa Itoophiyaa fi ilaalame Itoophiyaa fi biyya Suudii gidduu namni kun miilaan deemee dhufe. Maaliif? Qabeenyaaf, faashinaaf, diina Islaamaa kana akka har'a nu bira geenyuudha Rabbi. Kan nuti har'a Islaamummaa kana waliin malee qaba jedhee maali? Islaamummaan kun akka guddatu, Islaamummaan kun bakka guddaa akka gahu waan nuti goone maali? Idan kanaaf, obboleen keenya, laala, واعتصموا بحبل الله جميعا. Duuba guyyaa san gisee achi dhaqee Najjaashi bira Jaafar maal jeen? كنا قوم جاهلين, ummata wallaaloo ture jeen. يأكل منا القوي من الضعيف, irra jabaan laafaa keenya irraa nyaata. Ummata wal facaasu ture jeen. Ummata faca'aa tokko ture jeen. Ummata amaanaa tiifate ture. كنا نعبد الأصنام, waan gabbartii keessattis waan xaa'oo ta'e, waan akkanumatti maal jettaa, maqaa isaa mukaa fi dhagaan waan akkana kana gabbarraa jira. Fajaa'ana bil Islaam. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam islaamummaa tanaan nu dhufee akkasi duuba laafaan keenyaas nagaya argatee wal faca'iinsa saniis takkummaa deebisnee hammeenya kana hunda irraa nuti nagaya arganne jedhe. Idan kanaaf obbolee Islaamaa, diina Islaamaa eega dhufe ummata wal facaasee, gosaa fi gosa wal baasee, shakkiidhaan wal baase kana hunda Islaamummaan hundaa dhufe booda duuba kana hundaa haa godhee obbolee jechuudha. Ummata gosa guddaa tokko amata dheeraa wal walitti wal loluu, Awsiif Khazraj, gosa guddaa amata dheeraa wal loluu turan Rasuula dura alayhi salaatu wassalaam. Eegasaa Rasuulli dhufnaan ummata kana maal godhee walitti akka godhu alla bakeera fuudhee walitti akka godhu. وأصبحتم بنعمته إخوانا إيقاسي دوبا سبا إسلام ما كان مال تاتن أبولين ربي تاتن، وكنتم على شفا حفرة من النار، duraan silaa isin boolla ibiddaa sanirra geessan ture Rabbi سبحانه وتعالى. فأنقذكم منها، إيه isin boolla jalti ibiddaa bira geessan Rabbiin. فأنقذكم منها، boolla sanirraa Rabbiin isin deebisee obboleen isin godhee najaa isin baasee. فالوحدة، tokkichummaan, tokkummaan deemuun adawwii mataa qaqqabachiisa. Islaamni gaafa gargar faca'e adawwiin isa mo'ate. Islaamni gaafa mataa wal jala qabachuu dhiisee, kaafirrinis haa ta'u mushrikniinis kana keessatti maal godhe jechuudha? Islaama irraa kan mo'ate. Idan obboleen keenya waan kana keessa akka gaariitti haa danda'amu. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. يا obboleen Islaamaa, yaa warra Rabbitti amantan, hoggaa ummata kaafiraa argitan, adawwii argitan, wal takka walitti ta'a. Rabbii isa hedduu yaadadha akka milkootan yoo barbaaddan. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا. ربي في رسوله تولجا غرغر بهنا، فتفشلوا وتذهب ريحكم. أما اللي نفشلتني نسلبتن نقانيوتني تكتها. واصبروا إن الله مع الصابرين. ولبس أمسا ربي والأمس والجنة. فالوحدة الإيمانية الدينية هي الوحدة النافعة التي يتكلف أفرادها بالدفاع عن عقيدتهم ودينهم. Yeroo nuti amma jirru kun yeroo namni tokkichummaa uumee waan diina isarra dhufu, aqiidaa isarra dhufu, toohida irra dhufu dura dhaabbatee waan san deebisuu qaba. والاشتراك في الدين والعقيدة هو أعظم مقاومة الوحدة. وأني أكاد tokkichummaa namarraa facaasu maali jennaan, shirkii fi waan adda addaa aqiidaa Islaamaa keessatti, obbolee Islaamaa. لأن دفاع الإنسان عن دينه وعقيدته أعظم من دفاع عن وطنه وقوميته. Duba diinni Islaamaa, obbolee Islaamaa, irra jabaa, irra guddaan maali? Namni takka aqiida irratti, toohida irratti waan itti dhufe san deebisuutu irra caala waan biyya irratti dhufu. Hawaasa tokkorra waan biyya irra dhufurra, waan aqiidaa Islaamaa irra rakkoo waan san deebisuutu irra Islaamaa keessa jabaa. فإن الإنسان يمكن أن يعيش عيشة سعيدة إذا استقام دينه. أنا أقول لك jireenya milkaawaa, jireenya tasgabbaawaa, jireenya gaarii kan jiraachuu danda'u yoo aqiidaan isaa san sirrii taate, haalli hawaasni aqiidaa fudhate gaarii taate, hawaasni kun shanyii fi waan adda addaatiin, maqaa adda addaatiin wal dhabisiisaa. Gaafa aqiidaan sirrooyti, haala aqiidaa san irratti, aqiidaa haqa deemee, biitii isaatillee tasgabdoomina caala argate. Kanaaf obboleen keenya, aqiidaa tiisuun tanaaf barbaachisaa taate. وقد شرع للناس من الأمور ما تستقيم به هذه الوحدة، والصلوات الخمس جماعة في المساجد. Maali jennaan, waan tokkichummaa bitummaa obbolee Islaamaa salaata sagadu. Kanaaf Rabbiin سبحانه وتعالى salaata ati kophaa sagaddu ajrii takka sii godhe, salaata ati nama hundaa wajji sagaddu sawaaba isaatillee 21 sii godhe. Idan salaanni kunis maali? Wahdatti yaa jamaa. Kanaaf Rabbiin wahdaa jaalata. Masjida Rabbii keessa tokkichummaa sagadu. خاصة لأهل المحلة المتقاربة، كيسابو بك أمة. Walitti dhiyaatuu keessatti. وصلاة الجمعة وحدة أعم منها لأهل البلد. Keessaafuu ammaas salaanni jum'ataadha. Salaata masgida jumaa keessa gaggeeffamu keessatti tokkichummaadhaan jumaa san gaggeessuudha malee. ويوم عرفة وعيد النحر، guyyaa Arafa namni ammaas gaara Arafa san gubbarra dhaabbatee Rabbiin malaa'ikaa isaatiin dhaadatu tokkichummaa aalama kanarraa Rabbi akkasii waliin dhufee jechuudha. ثم dirree iidaa keessatti وحدة عامة للمسلمين من مشارق الأرض ومغاربها، bahaa fi dhiyaa isiitii waliin dhufanii tokkichummaa saniin diina fi gaggeeffatu. مع ما في هذا المجتمعات من المصالح العظيمة الأخرى، وفي مقام المعامات بين الخلق يأمر بإعطاء كل ذي حق حقه. Nama kana hundaa Rabbiin haga isaanii san kennaaf jechuudha. Idan obboleen keenya, haala jireenya keenya keessatti waan nuti ofirraa tiisinu, haala jireenya nuti jiraannu keessatti waan ofirraa eeguu qabnu, waan tokkichummaa keenya facaasa. Waan tokkichummaa keenya nurraa barbadeessaa ofirraa tiisuu. Kuni maali? Gaafa namni tokko aqiidaa keessatti tokko ta'e, gosaan yoo dhufte, waan fedhe yoo dhufte, aqiidaan isaa hanga sirrii ta'etti waan takka balaan dhuftu jiru. Gaafa immoo namni aqiidaan isaa fashaltee, hawaasni kun aqiidaan qabu gosa ta'e. An gosa kana, an gosa kana. An ganda kana durii dhufe, an ganda kan boodarraa dhufe. An mirreedha, sababa asbaaba hedduu takka sheexaanis dura facaaseetuma namni kun uumamuu irratti addaan beekamu wal lolu godha. Hai, sababa kana masjida takka sagaduun ture aqiidaan hin jirtu. Gaafa aqiidaan jirtu immoo, yoo mashaakilli namni tokko akka sheexaana ta'e dubbisan kaase, aqiidaan namaa waan tasgabbootee jiraatuuf jecha, kanuma silaa gosa isaati jaansaniitu sanumaatu isarratti duudhaa odoo kaan bira geenitti. Maaliif? Aqiidaan sirraa qulli isii irraa. Darbaleen keenya, haala amma biyyi teenya irra jirtu keessatti, alhamdulillah, mootummaan keenyaas har'aan tana ummata Ahlusunna wal Jamaa, warra aqiidaa toohidaa qabatee mootummaas cinaa dhaabbatee wajjin deemu kana irratti, mootummaan keenya ilaalcha gaarii qabatee wajjin deemu. Mootummaan keenya waan inni jaalatee irra bobba'u jirus maali? Haqa qabatee deemu. Kanaaf takka hundi keenya alhamdulillah. Akkasumatti illee ammaas bulchiinsi magaalaa Dirree Dawaadhaa, kantiibaan obbo Khadiir Juwaariis, isallee Rabbi jazaadhaa Rabbi haa kafaluuf, Islaama aqiidaa toohidaa qabate kanarra, warra haqa qabatee deemu kanarratti tajaajila addaatii fi ilaalcha isaaniif qabu, ilaalcha gaarii, ammallee roga mootummaatiin, roga siyaasaatiinis, waa hundaanis mootummaa bira isaanis dhaabbatanii, inni illee mootummaa bira dhaabbatee haala jaalalaa fi kabajaa waliin deemaa jira godhe Islaamaa. Kanaaf haala kana keessatti nutis waan hubachuu qabnu, aqiidaa keenya qabannee, haqa qabannee, har'a gisee har'aan kana mootummaan haqa qabatee deemu kana dhiisi, gaafa namni mootummaan haqa baatila haqa dhiisee baatila qabatee hojii deeme saniis haqni dhumee jira. Haqni gaafa mootummaan baatila turtee, aqiidaa ahbaashaa biyya fiddee, maallaqa raabsitee, rakkoo hawaasa irra uumuu, nama kana gargar facaasu, Islaamii akka adda bahu godhuu gaafa yaalii goote sanuu, alhamdulillah, har'a haqni san bakka qabatee tumate. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا والله خير الماكرين. Eelaa baasan, eelaa isaan baasan irra duba Rabbiin eelaa baasee tuuta caala. Laala, wanni tokko hoggayyumaa wanni beekuu qabdan, gaafa namni tokko eelaa baaxilaa takka as baasee as bahee, murtiin inni kan sanillee haadhaan taata. Gaafa Abubakar, Yaasiin, Badru Hussein, uummanni akkanatti warra akka Ahmadiin Jabal, warra koomitee Islaamaa ta'anii Islaama irraa bakka bu'anii hidhaman. Akka Ahmadiin Jabal umriin isaa baasu. Akka Yaasiin immoo warra amata 22 jira. Laakiin amata muraasa takka hidhamanii Rabbiin isaan baase. Laal, fashalli namni tokko haqarraa ba'ee murtii kennuus, kan murtii dura caalaa qabu Allah. Allah san deebi'ee ummata san fuudhee ummata kalee wanjalenyaa jaanii san har'a mootummaan harkatti barattee salaam ministeer jettee baasuu danda'a. Ministeera nagahee eegaa, ministeera maarree jettee quuti. Har'aan tana yeroo amma nuti jirru kana keessatti haqni san hundinuu galma ga'eetuma deemu ture. Zamana sanuu aqiidaan Islaamaa ta toohiidaa haqni sanuu galma ni ga'e. Har'a duuba kan mootummaan keenyaa haqa kana arkee, dogoggora mootummaan dabre fide sanis, fashala sanis irraa achi ba'ee, haqa kana qabatee biyyaa wajji deemu jiru kana keessatti, uummanni Islaamaa nuti yoo mootummaa keenya bira dhaabbachuu qabnu. Kanaaf mootummaa keenya. dhageenye nutis dhaga'uudha qaba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa ulil amri minkum qaba, warra amriin keessan isaan amrii teessan qaban isaanillee ajajamuu waan jaalatamaadha jedha. Kanaaf nutis obboleen keenya akka nama muslimaatti mootummaan bar akeeka karaa sitti agarsiisti malee ati waan san dalagu. Fakkeenyaaf, misooma irratti wajjin dhaabbachuu mootummaa yeroo takka takka ogguu agarta nama magaalaa fa'aa dirree fa'aa keessatti nama baadiyyaa kanatti sun ta'initti waliin ba'anii isfaaltii dalagan, waliin ba'anii qushaasha guuran. Wanni akkanaa kun maali? Mootummaan takka mootummaa haqaa ogaa ta'e gadi bu'ee ilaa hanga sadarkaa qushaasha haruu takkatti. Akkasumatti illee ammaas chigginyii dhaabuurrattis biyyoota Itoophiyaa tana keessatti chigginyii dhaabaa waan kana godhaa deemu jira. Wanni kun ammaas maali? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa jedheetu jira. Namni tokko odoo du'aaf deemillee waan takka dhaabee haa deemu. Waan dhaabe san gaafa biqilee firii kannatee hanga mootii san jirutti namni irraa hatuus, namni nagayaan dhufee waan san nyaatus, abbichi sanis fuudhee irraa gurguratus, sawaabni nama kanaaf deemaa jedhe. Kanaaf obboleen keenya nutis akkasumatti illee insha Allah mootummaa haqarra nu wajji dhaabbate kana nutis mootummaa kana haqa isaa beeknee nutis haqa kanarratti barrifannee tokkummaadhaan wajji deemnee misoomaanis haa ta'u, nagaya gandaa eeguu irrattis haa ta'u, waliin takka taanee deemudha. Maaliif jennaan, obboleen Islaamaa, maqaan Rabbii tokko maali? Maqaan isaa Salaam jedhanii. Rabbiin inna lillahi 99 isman mi'atan illaa waahida. Rabbii maqaa 99 qaba. 100 jechuun takka himuudha. Sanirraa tokko assalaam maqaan isaa. Allahumma anta assalaam wa minka assalaam tabaarakta yaa dhal jalaali wal ikraam. Allahumma anta assalaam, yaa Rabbi ati salaam maqaan kee. Nagaya ati Rabbi, yaa Rabbi maqaan wa minka assalaam, nageenyi sirraa isitti sirraa himuuti dhufaa. Kanaaf obboleen keenya, nagaya ganda keenyaa eeguu irratti, nagaya biyyattii eeguu irratti, misooma irratti, waa hunda keessatti, barataan barattoota akka isaa gadii barsiisuu irratti, yeroo ganni dhufe hundi namni maalaa yaani yeroo isaa dabarsuu qabu. Ijoolleen teenya ta'e yuunivarsiitii deemtee dhufte, ijoolleen teenya taana sadarkaa preparatory 11 12 irra jirtu, ijoollee isaanii gadi jirtu, yuunivarsiitii fudhachuu deemtu tana, qaama barumsa garseenuu deemtu tana, ijoolleen akkanaa tana barnoota isaanii takka barnoonni takka lakka kamiituu ni barnoonni isii dabala. Ijoollee akkanaa san walii qabanii mana barnootaa keessa barsiisuu danda'u. Kanallee yoo hojii akkanaa yoo raawwatamellee ilaa hanga sadarkaa mangistiin takka mootummaan keenya sartifikeeta beekamtummaa isaa kan akka ta'e. Kanaafuu obboleen keenya, walaa gargaara tokkummaa irratti, nagaya biyyaa irratti, waan kana fakkaataa hunda irratti wal bira haa dhaabannu, obboleen Islaamaa. Duuba ammallee maayii irratti waan inni isiniin jiru, diinni keenya kunis insha Allah yoo nuti har'aan tana haqa kana qabannee jala deemuu baanne, nagaya kana qabannee yoo jala deemuu baanne, Rabbiin musiibaa nuuf fiduu nagaya kana nurraa boonisa. Kana waan ta'eef jecha diinni keenya ammaas diina guutu. Diinni keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina. Guyyaa har'aan tanaa kana keessa diina keessan isinii guute, qananii biyyaa isinii irratti dhangalaase, ammallee diinni Islaamaa kana Rabbiin isinii jaaladhee jira. Kanaaf obboleen keenya, nuti kun xiqqashoo hoggaa kanarraa mee hoggaa jallanne, hoggaa waan adda addaa keessa seenne, Rabbii subhaanahu wa ta'ala musiibaa fi balaa adda addaa nu. Ollaan ollaa isaa yoo kabaje, ollaan ollaa isaa yoo to'an, ollaan ollaa isaa yoo hin gargaar, namni waliif rahmata yoo hin qabaanne, Rabbiin musiibaa nu. Irra guddaan Rabbiin musiibaa, Rabbiin rooba samirraa dhorkachuudhaa, rakkoolee akkana akkanaa nurra fiduu maal jennaan, bimaa kasabat aydin naas, wanni harka nama harka isaatiin gabrichi dalaga. Harka isaatiin dhaqee farshoo, harka isaatiin dhaqee haram dalaga, harka isaatiin dhaqee zinaa dalaga, harka isaatiin dhaqee qashii dalaga, gubboo fudhate, harka isaatiin dhaqee maallaqa ribaa fudhate, akkanuma jechuudha Islaam. Bimaa kasabat aydin naas, homaa harka keessanii fide. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ghafuurur rahiim, Rabbiin gabroota isaatiin ni araara. Dilii teenya hunda meerree isaa roobaa irra kana Rabbiin nurraa nu dhorke kana diluma teenya. Ollaan ollaatti karaa cufata. Ifi karaa bal'aa asiin qaba, asii maaltu naan ga'ee jira. Ollaan kun irraa rakkata. Ollaan kun irraa cika. Ollaatu ollaa zallama. Isa zallamee calcee, yaa Rabbi eeguu tana naa roobsa. Oduu obboleessa keessan zallamtee jirtu, maallaqa irraa fuutee jirtu, isa san tumtee jirtu, isa san itti wasana baatee jirtu, akkamiin Rabbiin san irraa rooba nu roobsa? Idan obboleen keenya, namni nama obboleessa san irra balleesse, obboleettii san irra balleesse, jaartii isaa zallame, ilmaan isaa zallame, ilmi abbaa zallame, ilmi haadha zallame, zulmii dina tanaa hojii akkamiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rooba san irraa nu roobsa? Idan zulmii nu bira jirtu kana gama Rabbii haa deemu. Laala, ummata du'aa'iin isaanii qeebalamtu irraa tokko maali? Nama zallame. Du'aa'ul mazluumi maqbuulun laysa baynahu wa bayna Allaahi hijaab. Namni zallamame tokko du'aa'iin isaa qeebalamtuudha. Isaa fi Rabbi isaa gidduu dirdoon hin jirtu. Kanaafuu namni tokko zallamamee yaa Rabbi jee Rabbitti yoo si ol kanne nama san Rabbiin du'aa isaa ni qeebalamti. Idan yaa nama zallamu zulmi irraa dhaabbadhu. Obboleeyyan kee kana ka zallamte kana dhaqiitii zulmii kana naa isin zallame jeetii zulmii san dhaqiitii xiqqeessi har'a isaan duratti baru Rabbi biratti bakkaan bakki kee guddaadha. Kanaaf haala kanaan obboleen keenya karaa waliin cufnee ilmaan yeroo amma jiru keessatti intalti dhalaa takka yoo sokkite abbaan intala mana kaayatee intala shari'aadhaan fuudhan, intala sunnaa nabiitiin fuudhan mana kaayateeti gurbaa san ari'a. Duuba akkamii shari'aadha? Meeqaatu warraan tana jaarsaa fi jaartii gargar facaase? Sababaa abbaan itti hammaate, sababaa intalti itti haati manaa hammaattee ilmaan kana akka walitti hin deebine meeqaatu godhe odoo ijoolleen lamaan tun wal feetu. Duba dilli zulmii kun odoo jiru akkamiin Rabbiin samiirraa nu obsa? Namuu zulmii isa bira jiru sana haa yaadatu. Rabbi bira haa fidu. Kan ilma nama zallame yoo taates dhaqee dhiifama haa gaafatu. Kan Rabbi bira jirtu taatummaa taanaan immoo yaa Rabbi na araara jedhee kuma Rabbi haa deemu. Walumaa galatti anaas kan dubbate isinis warra dhaggeeffate Rabbiin hunduma keenyaaf sababa guddaa Rabbi haa kennu. Khayrii dalagame tanattis khayrii kan irratti sababa warra argate Rabbi haa godhu. Rabbi dhukkubsataa nu keessa jirus Rabbi haa fayyisu. Wallaalaa nu keessa jirus Rabbi haa fayyisu. Beekaa nu keessa jirus Rabbi nu haa dheeressu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala obboleen keenya ka zallaman kana Rabbiin zulmii isaanii Rabbi irraa haa fuudhu. Warra nama zallamellee warra beekee toobaa qaba Rabbiin eegumsa isaan haa godhu. Obboleen keenya warra zulmiin hidhamee mana hidhaa seenes Rabbiin hidharraa haa baasu. Warra hidhamee akkanumatti wallahi waan nama rifachiisu mana isaa keessatti hidhaa baratamaa saniif jecha hidhaa jedhanii kan hidhamee jiru. Mee mana keeyaati nama kee maddee gisii ammaan tana eenyu mana si kannee mana keessa barsiisi. Sababaa namni tokko mana isaa keessa namni baratee kanaas mana isaa keessa namni baratama jedhanii haa hidhamu. Laakiin Rabbi biratti sababa qaba. Wallaahi. Namni diina Islaamaatiif yoo hin hidhamin yoo jaartiif jettee kan wal hidhamtu. Diina Islaamaaf sharafa bar wallaahi, diina Islaamaaf Qur'aanni mana keetiin baratama jedhanii yoo siidhan atiif kabajaadha. Kabajaa Rabbi bira kabajaa ilma nama kabajaa. Meeqaa mana isaa keessaa farshoo argame jedhanii hidhan. Meeqaa mana isaa keessaa baandiraa argine jedhanii hidhan. Meeqaa mana isaa keessaa mobile maarree maarree argine jedhanii hidhan. Kun hundinuu xiqqeenyaaf sabiina. Laakiin mana kee keessa Qur'aanaa qaraama. Mana kee keessa toohiidaa qaraama jechuu yoo siidhan aadaa sharafuudha. Ammallee nama sababii beekamtummaa fi yaamamu. Rabbi mana isaanii keessatti warra haqni keessatti mana isaanii keessa gadi Rabbi nu haa godhu. Warra manni isaanii diina hundaa Rabbi nu haa godhu. Mana isaanii keessa warra diinii Islaamaa ganda hunda waliin gahuuf Rabbi nu haa godhu. Aboo Rabbi inni dandeeyaa shabaaba ganda kanaa barsiisee warra diina kana ganda kana diina barsiisuu Rabbi isaan haa godhu. Manguddoo teenyaas warra haqaa Rabbi isaan haa godhu. Manguddoo haqa harkitee nama jala deemu miti, karaa Rabbiin isaan ajaje Qur'aana hadiisa jala warra deemu Rabbi isaan haa godhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nutis beekumsi nuti qabnu xiqqaadha, Rabbiin beekumsa gurguddaa Rabbi nu haa godhu. Warra Qur'aana baratu Rabbi nu haa godhu. Warra Qur'aana jala deemu Rabbi nu haa godhu. Warra sunnaa Nabii jala deemu san Rabbi nu haa godhu. Warra karaa baaxilaa yoo argees karaa kun baaxila jee nama hin Rabbi nu haa godhu. Warra karaa haqaa yoo argees haqni karaa kun karaa haqaati jee akka san nama hin Rabbi nu haa godhu. Warra karaa jala deemu san karaa kun xurree Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam jee xurree san irra deemu Rabbi nu haa godhu. Rabbi biyya keenya nagaya nu haa godhu. Ganda keenyaas Rabbi nagaya nu haa godhu. Waldaa keenyaas Rabbi wal haa jaalachiisu. Jaarsaaf jaartii wal dhabdee Rabbi walitti haa deebisu. Yaa boo kan fuudhinis Rabbi jaartii isaanii haa kennu. Kan heeruminis Rabbi jaartii isaanii jaarsa isaanii Rabbi haa kennu. Kan ilmaan hin argatanis ilmaan akka Ali, ilmaan akka Faatima Rabbi isin haa kennu. Kan ilmaan argates ilmaan kana ilmaan nagaya, ilmaan khayrii Rabbi isin haa godhu. Rabbi injiinara Islaamaa Rabbi isin haa godhu. Doktora Islaamaa Rabbi isin haa godhu. Waraana Islaamaa Rabbi isin haa godhu. Akkasumatti illee akka mana isaa kana qabamee keessa walii qabeetti warra jagaleetti keessa walii qabu Rabbi haa godhu. Dalagaa ta'e xiqqoo nuti dalee keessa Rabbi gara kaan haa kaayu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni danda'a warra hojjechuu wal jaalatu Rabbi haa godhu. Warra haqaan asii asirratti wal qajeelchee wal tilmaame Rabbi haa godhu.